Laa tadlimanna idhaa maa kunta muqtadira fadhulmu aakhiruhu ya'tiika binnadami naamat uyuunu wal madluumu muntabihu yad'uu alayka wa aynullaahi lam tanimi jedhe shaa'iriin arabaa tokko. Laa tadlimanna, nama kamiyyuu hin miidhin. Beekumsa yoo qabaatte beekumsaan nama hin miidhin. Qabeenya yoo qabaatte qabeenya keetiin nama hin miidhin. Dandeettii yoo qabaatte dandeettii kamiiniyyuu dandeettii kamiin fayyadamtee ilma namaa hin miidhin jedhe. Idhaa maa kunta muqtadira, yoo ka taatu taate dandaya, nama dandeettii qabu yoo ka taatu taate dandeettii qabdu san fayyadamtee ilma namaa waan rabbiin uume takkatti si hin miidhini. Maaliif? Fadhulmu aakhiruhu, miidhaan namni raawwatu kun booddeen isaa xumurri isaa ya'tiika binnadami, seenaadhaan sitti deebi'a, salphinnaan sitti deebi'a, diqqeennaan sitti deebi'a jedha. Naamat uyuunuka, ijji tantee lamaan raftee jirti, nama miitee irraa baatee tasgabbiidhaan bashannantee gammaddee raahaa gootee halkan nagaan rafte. Wal mazluumu, namni ati miite sun ammoo muntabihu, dammaqaadha, inni halkan ka'ee rabbi sitti kadhataa jira. Akka ati qabamtu, akka ati cabdu, akka ati baddu, akka ati jazaa waan dalaydee karaa salphaadhaan argattu rabbii guddaa sitti kadhataa jira, sitti waamaa jira, tumsa isaa sitti soqataa jira. Wa eynullaahi, garuu ijji rabbii keenyaa hin raftu, akkuma ati beektu sanitti rabbiin hin rafu. Eenyutti dhiyaata rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf ilma namaa hin miidhini jedha shaa'iriin kun. Kanarratti bani Israa'el keessaa namichaan tokko mangistii ture yeroo san keessatti aangoo guddoo qaba, biyyattii hedduu bulchaa ture. Guyyaa tokko akka beektonni irraa himanitti fooqii dheerinni isaa garanatti illee ji'a tokko irra olee kanallee baay'ee kan samii keessa ol dheeratu fooqii akkanaa ijaaree jira mangistichi kun. Ijaaree irraa bahee guyyaa isa xumura fooqii kana eebbisuudhaaf waan karoora godheef kanaan booda waraana isaa ergee fooqii kana akka laaluu qabu na wajjin deemaa jedheen. Waraanni isa wajjin ka'ee yaabbatee fooqii kana irra naanna'ee waliin ga'e. Osoma irra naanna'aa jiru fooqii kana moggaatti goojjoo wayii yookaan mana shaara yookaan mana burkuta wayii arge. Maa inni kun hin jennaan, faqaalu hiya kheeymatu fulanati binti fulaana, goojjoo ebaltittii ebaluu maanguddittii ebaluu jedhamu san goojjoon kun ka isiitii jedheen jira jedhaniin jechuu kiyya. Jennaanin goojjoo maal kana keessa galtee ree isin jennaan, kana keessa galtee amma hoo jennaan asin jirtu jennaan, innahu wasakh, kun qoshaashaadha, fooqii kanaaf sheemii ta'uu danda'a yookaan ammoo nu saalfachiisa waan taateef bareedina fooqii kanaa biratti hin tolu, kun qoshaashaadha waan taateef jalaa aziiluuhu, isa deemsisaa, isa dhabamsiisaa, hedduu kana isa balleessaa jedhee jira. Jennaan waraanni goojjoo ishee yookaan ammoo mana shaara isiisan qulqulleessanii achi xaraganii balleessan. Yeroo kanatti isin rizqii garaagaraa funaannachuudhaaf deemtee jirti. Yeroo isiin deebitutti wanni takka hin jirtu. Manni isii qoshaashan hedduu sanii xaragamee jira. Biyya gaafattee jennaan maaltu akkana godhu beektaa, mangisti dhufee guyyaa har'aa kana mana kan kee gaafatee mana ebaltittiitii beektaa jennaan kun qoshaashaadha malee manaa miti waan taateef kana asii xaragaa jedheeni asii xaraganii beektaa jennaan, faqaamat fi dhaalikal mawdi, bakka san dhaabattee maal jette beektaa, waan si ajaa'ibsiis, yaa Rabbi, yoo an imala deemillee atin imala deemta, an imala deemeef bira hin jiru, manni kun kiyyaa narraan diiginaa jedheen yaada kiyya itti ibsachuu dhabe, saniif na duuba narraa miidhani, ati osoo rabbii ati bakka hunda jirta, ati jirtu akkamii mana kiyya jirtu miti mana kiyya na jalaa balleessiti waan jedhu wayituma san bakka san dhaabattee rabbii isiititti iyyatte. Kanaan booda rabbiin fa'arsala Allahu azza wa jalla Jibriil, Jibriiliin rabbiin erge yeruma san keessatti maal jedheen, fooqii mangistitu sun ijaare san guutumaan guututti fuudhi nama isa keessa jiraatu wajjin afaan gadi deebisi jedheen. Jibriil kanaan booda saffisaan wayituma san dhufe fooqii san fuudhee akkana godhee akkanatti gadi deebisee jedhama. Idan kun maaliif jettee yoo jette, zulmi miidhaa ilma namaa haga inni qabu jechuu kiyyaaf hin jedhee. Egaa yoo rabbi fedhe viidiyoo biraatti walitti deebina waan taateef haga viidiyoo biraatti wal agartu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatuh. Chaanala kana subscribe, like, share gochuu hin dagatina. Fi amaanillah.